Karaa tawhiidaarraa, iimaanarraa ala baatanii hadaraa akka hin duune, hin salphattu, hin miidhamtu akkana jedhanii dhaamsa kana dabarsan. Eenyu? Ibraahiimis ilmaan isaaniiti, Yaaquubis ilmaan isaaniiti. Agartanii, diina islaamii namni diinii jechuun diinii kooti jechuun waan jaallate, itti gammade, ittiin boone, diina islaamii ittiin yellaamuu qaba, ittiin gammadamu, ittiin kabaja gaarii qaba jechuu danda'u qaba. Diina islaamiin ulfina gaarii qaba jechuu beekuu qaba namni ofirratti. Gaaf tokko Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu biyya Shaamiin keessatti Abaa Ubaydaan keessummaa gurguddaadhaa wajjiniin eegaa jiru. Amiirul Mu'miniin dhaqanii achi qaqqaban. Qudsiin dhaqaa jiru, biyya Qudsitti simatamuudhaaf. Keessummaa biyya sanaa nama gurguddaatu isa eegaa jira. Karaadhuma deema dhaqan jedhan Umar ibn Khattaab radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Taraa eenyu wajjiniin? Garbicha isaanii wajjin taraadhuma fardarraa tara taraa deemu. Booda yennaa dhaqanii bakka isaan wayii ga'anu, iddoo keessummaan akka ilaalutti dhiyaatetti taraan garbicha fuudhe jedhan. Jennaan sumata irra taa'aa jedhan. Jennaan dhiisaa, isin kottaa irra taa'aa amma iddoo kanatti jedha. Laa abadan, akkuma sila taraa taa'aa jedhu sun taraa taa'aa jedhanii taraa deebisan. Jennaan Abaa Ubaydaan adaraa keessummaa gurguddaa dhufaara. Utuu pirootokoolii keessan, hayaa keessan, haaluma bareedaadhaan keessummaa kanatti baatanii wayyuu jedheen. Hayya. Hayya Abaa Ubaydaa, utuu namni si malee jiru namni biraa akkana haasa'ee jiraata. Ati kana naan jechuun utuu namni biraa kana naan jedhee wayya ture. Maal jennaan, nuti koo nahnu qawmun a'azzana Allahu bil Islaam. Yaa Rabbi, Islaamummaa irratti nu guddisi. Amiin. Nama Islaamummaadhaan guddatu, Islaamummaadhaan ulfaatu yaa Rabbi nu taasisa. Maal jedhe beektanii? Kalimaa jabduu kana haase Umar radiyallahu anhu. Nahnu qawmun a'azzana Allahu bil Islaam. Nu ummata Islaamummaadhaan Rabbiin kabaja nutti godhe. Islaamummaadhaan ulfina horanne. ومهما ابتغينا العز في غيره أذلنا الله. Yoo waan biraa keessaa guddina, ulfina barbaanne, Rabbi nu xinneessa, Rabbi nu salphisa jedha. Gara biraatiin guddina barbaannaan hin salphanna malee ol hin kaanu bar jedheen. نحن قوم akkana jechuu danda'u qabna. نحن قوم أعزنا الله بالإسلام. Nuti nama islaamummaadhaan Rabbi isa kabaja. الحمد لله على نعمة الإسلام. Rabbi muslima nu taasise. Rabbi islaamummaa nuu kenne. Rabbi karaa nabiyyi Muhammad kanarra nu jiraachise alayhi salaatu wassalam. Rabbi kitaaba bareedaa kana nuu kenne. Rabbi diinii bareedaa siraata al-mustaqiim kanarra nu jiraachise. الحمد لله رب العالمين. Kana jaallachuun barbaachisaadha. Muslimni, muslimtittiin, dargaggeessi, dargaggeettiin hundinuu, hojjetaan mootummaa, qotee bulaan, darasaan, sheekh, an muslim jechuun kun gammachuu olaanaa. Isinii galee, kabaja maqaa guyyaa keessaa horatan adda addaarra kabaja addaa kan qabu isa kana ta'uu quba qabna. Maqaa guyyaa keessaa namni horatu doktor jedhamuun danda'a, profeesar jedhamuun danda'a, baratee waan tokko ta'ee fudhachuu hin danda'a. Namni Rabbiin biratti jibbamaa maqaa kana fudhachuu hin danda'a. Namni Rabbiin biratti jaalatamaa fudhachuu hin danda'a. Inni garuu muslim jedhamanii, an muslima jedhamuun, maqaan kun nama diinicha kana qabate muslim jechuu Rabbitu moggaasa Rabbiin biraa kennan. هو سماكم المسلمين من قبل. Maqaa Rabbi moggaase moo guyyaa keessa moggaa caala? Isa Rabbi moggaase caala miti? Utuma kabaja akkamii, maqaan maalii qabaatanii, maqaan inni Rabbi namaa kenne sun maqaa eessattuu namaa wajjin deemu. Eessattuu, biyya kamiin dhaqe, eessattuu nama kamii wajjiniin kan deemuu danda'u maqicha Rabbitu nuu filate. هو سماكم المسلمين من قبل. Nu diina islaam kanaan jiraachuun muslimoota akka jedhamu nu taasise. الحمد لله رب العالمين. Namni kanatti gammade, namni kana keessoo isaatiin jaalala guddaa irraa qabaate maal ta'e? Rasuul xaamii iimaanaa dhandhamee argeera, galeera jedha waa'een iimaanaa. Inni sadaffata وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. نبي محمد صلى الله عليه وسلم نبي kooti jechuudhaan kan jaallate, Nabi Muhammad صلوات الله وسلامه عليه ergamaa keenya, ergamaa kooti. Anas na laallata, anuma kophaatti ergaa Nabiyyi Muhammad fidan anallee laallata صلى الله عليه وسلم. Inni kun kophaa isaatti ana laallata, rasuula kooti صلى الله عليه وسلم. Naaf ergamani rasuulli صلى الله عليه وسلم, nuuf ergamani rasuulli, nabiyyi aakhira zamanaati, خاتم النبيين. Xumura ergamtoota hundaati. Laa nabiyya ba'dah. Nabiyyiin isaaniin booda hin jiru. Imaamul atqiyaa, imaama nama Rabbiin sodaatuuti. Nama Rabbiin sodaatu hundaaf adda dureen imaamni Nabiyyi Muhammad salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi. Namni tokko gaarii ta'uuf, nama Rabbiin sodaatu ta'uuf, nama Rabbii ajajamu ta'uuf maaltu isarraa eegama? Karaa Nabiyyi Muhammadiin deemutu isarraa eegama sallallahu alaihi wasallam. Yoo karaa Nabiyyi Muhammadiin deeme dhuguma nama gaariin. Yoo karaa Nabiyyi Muhammad irraa bahe sirrii miti. Wa in tutiicuuhu tahtaduu. Rasuula koo kanaan bultan isinuu qajeeltan jedhe Rabbi. Isinuu toltan, isinuu qajeeltan. Rasuula kootiin deemuun qajeeline jedhe. Rasuulli kun salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi ergamaa keenya jedhanii jaallachuun namni hundinuu akeekkadhaa asirratti namni hundinuu sabni hundinuu biyyi hundinuu hamma guyyaa qiyaamaatti kan jiru Nabi Muhammadiin yoo jaallate sallallahu alaihi wasallam xaamiin imaanii galeeraaf. Isinii galaa jiraa la? Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyi Arabaatii miti. Kan Arabaa qofa miti, malkaa gamaa qofa miti. Aggamanas, gama Awurooppaas, gama Afrikaas, alama duniyaa kana hunda rasuulli tokkichuma kan Nabi Muhammad alaihi wasallam. Ifaadhaa miti? Rasuulli biyyi lafaa qabdu rasuuli khaatama Nabiyyi Muhammad qofa. Ba'da Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin biraa lamuun ergamu. Xumurameera ergaa Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Lamuu erga Nabi Muhammad ergamanii karaa nama biraattiin nan deemaa nam tokko hin baasu. Namni tokko karaa Nabiyyi Muhammadiin ala deemnaan kan ibiddaa taa'edha Rasuul salawaatullaahi wa salaamu. Maal jedhani hadiisa keessatti? Namni tokko jedhan Yahuudii haa ta'u, Nasraanii haa ta'u, eenyuunuu haa ta'u biyya lafaa kanarra kan jiru ergamuu koo kan naga'e yoo ergaa an ittiin ergame sanatti amanee jalan deemne kaan ibiddaa tahaa jedha Nabiyyi Muhammad salawaatullahi illaa kaana min ashaabin naar. Ammoo bakka tokkotti maal jedhan? Muusaa dhumtutu har'a lubbuun jiraate law kaana Muusaa hayyan maa wasi'ahu illa ittibaa'i. Hattaa Muusaan amma yoo lubbuun jiraate na jala deemuu malee immoo karaan biraa san baasu jedhan. Yeroo ergasii jiru inni nabiyyu rasuul, nabiyyi Rabbiiti, rasuula Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Seenaa kanaan ummata isaatii ergaa isaa dabarsee darbeera, du'eera, dabarfateera. Ergaan isaas achitti dhaabbateera. Erga Nabi Muhammad ergamanii sallallahu alaihi wasallam yoo Muusaan amma lubbuun jiraate Nabi Muhammadii yoo hin deemin kan ibiddaa ta'a namni. Yoo hadha Iisaanis dhufe, Iisaan amma si'achi dhufa akhir zamaan. Gaafa akhir zamaan dhufu san hordofaa Nabi Muhammad ta'a isa booda dhufu irratti sallallahu alaihi wasallam. Gaafa ergasii nabiyyiidha. Gaafa ergasii rasuula Rabbiiti. Da'awaa godhee dabarseera. Amma immoo Nabiyyii Muhammad gaafa sallallahu alaihi wasallam ergaman booda sichi aakhira zamaan yeroo dhufu Iisaan maal ta'ee dhufa jedhan? Hordofaa ta'ee dhufa. Gaayaa yoo fuuldura bu'ee sakachiise akka waan imaama ta'e akka hin fudhatamne imaamni isinittu sagachiise jedhan gaafa sana. Isin ummata kana keessaa namni sagachiisu jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Inni gaafa sana imaamuma ta'e itti hidhatee salaachisa. Ma'muum ta'e itti hidhatee salaata, tarkaanfii adda addaa fudhata, dogongora jiru deemsisa. Iisaanis gaafa dhufe alayhi salaatu wassalaam. Ambiyaa hedduu haasofnu, haa hubannu sirriitti. Ambiyaa hedduu wal falmiin hin jiru. Hundi ambiyaa wal kabaju. Isinii galaa jira. Akka seera lafaatii miti. Seerri lafaa inni boodaa dhufe isa duraa waa qeequun hin oolu. Seera ambiyaa Rabbii keessatti inni boodaa dhufe isa duraa faarse abalu kun khayriidha jechuu waa isa khayrii isaatu qara'a khayrii isaa dubbatama maaliif khayrii hojjetee dabarfate ambiyaan hundi isaaniitu. Kanaafuu imaanii keenya keessatti ergamtoota hundatti amanna. Ummanni islaamaa wani Rabbi nu gargaara wanti Rabbi nu waffaqe ni'imaan isaa ergamtoota ergaman hunda gaara gaaraa kaasee hanga dakaatti hundinuu Rabbiin biraa ergamanii ni amanna. Karaan Nabi Muhammad immoo karaa kallattiin irra deemnu sallallahu alaihi wasallam. Karaan ajajjii irraa fudhannu, dhoorka isaanii irraa dhaabbannu kan Nabi Muhammad salawaatullahi wasalaamu alaihi. Namni Nabi Muhammad ergamaa kiyya jechuudhaan jaallate radiya keessoo isaatti gammadee sirriidha rasuula kooti jedhee namni kanaan deeme. Xaamii iimaanaa dhandhamee laaleera jedhan Rasuul salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi. Waan ittiin qammasamee yookaan dhandhamamee ilaalamu. Iimaaniin maal fakkaata? Xaamiin iimaana kan jedhamu sadan kana hadiisa tokko keessatti Rasuulli nu dubbataniiru. Salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi. Sababni ittiin dhandhamni iimaanii waa'ii isaa namaa galuu danda'u Sababoota hedduuf kana duwwaa miti jedhan. Gara 20 gaha. Yoo Qur'aana keessa hadiisa keessa qoqqoratanii ilaalan gara 20 gaha. Kana malees hadiisni biraa ni jira. Hadiisni biraa ni jira. Maal jedhan faa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa Bukhaarii fi Muslim keessatti odeeffamee jiru hadiisa sahiiha keessatti maal jedhan? Thalathun man kunna fiihi wajada bihinna halaawata iimaan. Waa sadii namni keessatti argame ittiin mi'aa'a iimaanii arge jedhan. Halaawa, mi'aa'a iimaanii jechuun kun jedhan, halaawatil iimaan inni jedhamu kun jedhan, istilzaadu xaa'aat, xaa'aan namatti laddaa godhachuudha jedhan. Yaa Rabbi xaa'aa nutti mi'eessi. Yaa Allah, iimaaniin namatti mi'aa'a jechuun xaa'aan laddaa namatti godhachuudha jedhan. Ala salaatuu kaatu salaanni laddaa sitti godhachuudha. Ala zikrii dheertu zikriin sitti toluu. Ala qaraatu sitti toluu. Ifaadhaa miti? Keessoo namaa kun gammachuu xuma'niinaa waan eddee biraatii hin arganne argachuudha. Gaafa kana argate namichi mi'aan imaanii sagaleera. Waa sadii ittiin halaawaan imaanaa argatama jedha. Tokko maalillaa? Inni tokkoffaa an yakuuna Allaahu wa rasuuluhu ahabba ilayhi mimmaa siwaahuma. Rabbii fi rasuulli isaa salawaatullaahi wasalaamu alayhi isa biratti waa biraa hunda caalaa jaalatamaa ta'uu. Waa biraa kamirra eenyuun jaallachuu? Rabbii isaatii fi rasuula isaa jaallachuu. Sallallahu alayhi wa sallam. Rabbiin jaallachuu kan Rabbii waan itti qixxaatu hin qabu. Jaalalli kan Rabbii moo qofaa? Jaalalli kan Rabbii waan itti qixxeeffamu hin qabu. Maaliif jennaan rasuulumtuu kan jaallatamanu sallallahu alaihi wasallam Rabbii fi kan jaallataman. Isinii galaa jiramti? Rasuul jaalalli kan rasuula Rabbii maaliif jaallatamu beektu? Rabbiif jaallatamu rasuulti. Sallallahu mahabba fillahi mahabbaatu aynataa afur qaba jedhan. Mahabba inni jedhamu jaalalli kun aynataa afur qaba. Tokko mahabbatullah alladhii huwa aslu tawhiid. Aslii tawhiidaati, hundee tawhiidaati, caaroo tawhiidaati, bu'uura tawhiidaati. Rabbi jaallachuu waan itti qixxaatu hin qabu inni kun. Maaliif jennaan akka khaaliqummaa isaatti jaallatama waan ta'eef, akka raaziqa ta'etti jaallatama waan ta'eef, akka kennu dhowwatu, akka ajjeesu kaasu ol fuudhu gad fuudhutti, akka abbaa halkanii guyyaa ta'etti, akka isa roobsu caamsu ta'etti jaallatamaadha waan ta'eef, abbaa galata hundaa waan ta'eef jaalanni kan isaa waan itti qixxaatu hin qabu. Tokkoffaan mahabbatullah. Lammaffaan al-mahabbatu fillah jedhama. Rabbiif jecha jaallachuudha. Ka mahabbati al-anbiyaa akka anbiyaa Rabbii jaallachuu, saalihota Rabbii jaallachuu, bootaa gaggaarii jaallachuu, zamana gaarii Rabbii jaallata jaallachuu. Inni kun mahabba fillah jedhama. Mahabbaan inni tokko immoo al-mahabba ma'a Allah. Rabbii wajjiniin waa biraa jaallachuu inni immoo aynu shirki billah inni immoo Rabbitti shaarakuutti ilaalama jedhama. Isinii galee Rabbii wajjiniin waa biraa akka Rabbii jaallannaan eenyuun haa ta'u akka Rabbitti qixxeessee waa biraa yoo jaallate namichi kun mahabbaa shirkiyyaa keessa galeera. Mahabbaan inni sadaffaa mahabba afraffaan mahabba xabiiciyya. Isin afraffata jaalala uumamaan xabiicaadhaan namni waa jaallatu. Abbaan ilmoo ofii jaallata, haati ilmoo hin jaallatti, namni xabiicatan midhaan gaarii jaallata, waan dhugamu gaarii jaallata, waan uffatamu gaarii jaallata, waan urgaa'u gaarii jaallata. Inni kun mahabba maal jedhamti? Mahabba xabiiciyya. Jaalala uumamaa jedhamti isiin kun jedhan. Mahabbaa isiin xabiiciyyaan kun yoo dhayxee kan Rabbii cunqursite, yoo dhayxee kan Rasuulaa cunqursite likkiitti galfamuu qabdi jedhan isiinis. Ifaadha? Yoo kan Rabbii dhayxee cunqursite, yoo sababa jaalala ilmoo waajibni Rabbii sirkatti dayya'ama ta'e likkiitti galchi kan ilmoo. Sababa abbaa jaalalaa yoo kan Rabbii daangaa cabsite ta'e dhiisi kan abbaa kan abbaayyuu daangaatti galchi kan Rabbiitu dura bu'a. Ifaadhaa miti? Xabi'aa uumamaa kamiinu jireenya kan jaallattu nyaata horii kasbii duniyaa kan jaallattu yoo jaalalli kan kee kun dhaqee jaalala Rabbii irraa si gata ta'e likkiitti galchi. Likkii irraa baheera waan ta'eef. Inni waa'een jaalala Rabbiitiif jaalala Rasuulaa jedhamu kun sallallahu alaihi wasallam, jaalalli inni kan Rabbii isa tawhiid. Ifaadhaa miti? Tawhiida isa guddaadha. Imaanii keessaa kutaa guddaa qaba jechuudha. Lammaffaa itti aansee immoo jaalala Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Jaalalli Rasuula Rabbii maaliin ibsatama? Irra guddaan jaalalaa wanni ittiin ibsatamu immoo hordoffiidhaan ibsama. Ifaadhaa miti? Kan eenyuun birattu beekama. Kan walaloo Arabaa keessatti illee ulamaan adda addaa wanti isaan gixmiidhaan ka'aa jiran illee, innal muhibba liman yuhibbu mutii'u. Namni tokko yoo jaallate, qaama jaallate sanaaf eeyyee jedha. Qaama jaallate sanaaf ajajama. Yoo nan jaalladheedha, abbaa nan jaalladhu kana faallesse, hin soba jaalalli isaa. Ifaadhaa miti? Maasiyaa yoo hojjete, Rasuulan jaalladha jedha sallallahu alaihi wasallam. Yoo salaata waajibaa dayya'e, hin soba. Ifaadhaa miti? Rasuulan jaalladha jedha, namni khamrii dhugu hin soba. Jaalalli isaa likkii dhufe. Rasuulan jaalladha jedha, namni hanna hatu, namni saamicha saamu, namni miizana kutu, namni safara kutu, Rasuulan jaalladha jedha, hin soba. Rasuulan jaalladha jedha, namni nama komatu, namni nama walitti naqu, namni zulmii adda addaa raawwatu, hin soba, Rasuula jaalataan jiru sallallahu alaihi wasallam. Jaalalli isaa hojii isaa sobsiisa, faallaan jira jechuu agarsiisa. Yoo jaalalli koo haqiiqaa haa ta'u, ka dhugaa haa ta'u, wal haa fudhatu yoo jedhe, guutuudhaan Rasuula jala deemu sallallahu alaihi wasallam, waajiba hojjechuun, haraamarraa baqachuun, sunnaa dabalachuun. Yaa Rabbi nu gargaara. Tokkoffaan isa kana lamman walitti dubbatan Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, an yakuuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahumaa. Inni lammaffataa wa an yuhibba almar'a, waan ittiin xaa'imiin iimaanaa, mi'aan iimaanaa namaa galu, iimaaniin ittiin namatti mi'aawu. Inni lammaffataa wa an yuhibba almar'a, nama jaallachuudha jedhan. Nama kana ala jaallattu immoo laa yuhibbuhu illaa lillah, Rabbiif jecha malee waa biraatti jaallachuu dhiisuu. Zarii isaatti jedhee, horii isaatti jedhee, aangoo isaatti jedhee yoo nama jaallate, inni kun likkiin dhufu. Jaalalli isaa jaalala horiiti, jaalalli isaa jaalala firummaati, jaalalli isaa jaalala aangooti, jaalala waan adda addaati, jaalala bifaati. Jaalalli inni irratti ajrii argatu isa kam? Isani Rabbii isaatii jedhee, obboleessa isaa, diinuma isaatii jedhe, isumani Rabbii tokkoomsu, isumani Rabbii salaatu, isumanni Quraana qara'u, isumanni da'waa godhu, isumanni diinii jaallatuuf Rabbiif jecha keessoo isaatiin jaallatu. Yaa Rabbi wal jaalala nuu kenni. Laa yuhibba al-mar'a laa yuhibbuhu illaa lillah. Of fattashaa ilaalaa meeddee kanatti. Mee hammam wal jaallataa jirra? Hammam obboleessa keenya tokko sumani salaatu jennee jaallanna? Sumani waqtii 5 jamaa'aa masjidatti argamu jennee hammam keessoon keenya nu mararee jennaan jaallanna? Tokko illaa biraa kan hin qabne. Sumanni namichi kun nama salaata. Namichi kun nama Rabbii tokkoomsu. Rabbii isaa nama tokkoomsu hammam nama tawhiida irra jiru, nama aqiidaa sahiiha irra jiru hammam jaallataa? Yoo nama tawhiida Rabbii jabeeffatu taate yoo qabaatte, yoo nama kara Rabbiitti isa waamu qalbiin keessi taatee haa'e si morme, yoo nama Rabbii isaatii ibaadaa godhu callumete kaatee jibbite, of fattashi, rakkoo jira. Rakkoo jira, rakkoon imaanii jira. Yoo imaaniin naa sii galeera ta'e, obboleessummaadhuma diiniitiin si maraara hundi isaa kun. Yaa Rabbi nama sii jedhee wal jaalatu na taasisi. Kun egaa wal jaalalatti nama kakaasa. Wal jaalladhu Rabbii jedhee. Obboleessi kee salaatuun isaa, nama diinii ta'uun isaa, muslima ta'uun isaa waan si jaalachisu irraa. Inni sadaffata waan ittiin mi'aan imaanii argamurraa wa an yakraha an ya'uuda fil kufr, kufriitti achi deebi'uu jibbuudha jedhan, ba'da an anqadhahu Allahu min, eega Rabbiin kufriirraa najaasa baase, kufriirraa erga fagaatee booda, eega Rabbi kufriirraa nagaasa baasee booda kufriitti galuu jibbuudha jedhan. Kufriin mataati yaa'u Rabbitti kafaruu jibbuudha. Kamaa yakrahu an yuqdhafa finnaar, utuu ibiddatti qabanii, wasaasaa qabanii ibidda keessa si buusna jedhanii, ibiddatti darbamuu akka jibbee watawwatee harkaa ba'uu cinqamu sanatti, matuu qabanii amma ibidda keessa si buusnaa namni namaan jedhee dhufee mataa mi'a qabee si darbachuuf ibidda keessa buusuuf jedhee hin dhaggeeffataa. Namichi waan danda'u hundaan ofirraa jala sana rukutee harkaa ba'uu barbaada malee abadan ibidda keessa gatamuu hin eeyyamu. Of hin eeyyamaa namni ibidda keessatti gatamu. Eeyyamuu dhiisaati harka isaa utuu ibidda sochoosaa jiru yoo dhayxe ibidda takka na buute takkatu keessaa butata. Lahdaa tokkotti keessaa butata. Akkasii miti hima. Lahdaa isin akka dhayxe ibiddatti kaloofte itti dhihaatte irraas butata. Hin danda'u ibidda. Akka ibidda kana jibbutti kufrii jibbuudha jedhan. Yaa jamaa, yaa ummata Islaam, yaa dubartii Islaamaa, dargaggoo Islaamaa, yaa ummata Islaamaa. Namni Rabbiin muslimummaa irraa isin dhalachiise. Islaamummaadhaa dhalatta. Maatii muslimaa taatanii dhalatta. Keessattuu namni masjida Rabbii agartan. Da'waallee kanuma tokko jechuu wa'ii qaala Allah qaala Rasuulullah isin gal. Sallallahu alaihi wasallam. Bakka ergaa kana dhageessan wallahi bareechaa eeggadha. Kufrii bareechanii taati yaa'uun barbaachisaadha. Karaa kufrii karaa Rabbiin mormuu jibbuun barbaachisaadha. Diqqoo mirga itti hin shawwadamin. Ila mirga ta'uu danda'a akka duniyaatti. Yoo barbaadde kafari, yoo barbaadde zamani namni siin jedhu hin jira duniyaarra. Seerri lafaa akkasii jechuun hin malu. Akkasii miti, akhiraatti mirgi hin jiru. Kafarteennaan wallaahi mirgi hin jiru. Namni Rabbitti kafare hin gubata. Namni na morme ibidda koo keessa zalaalama taa'a jedhe Rabbi. Ifaadhaa miti? Na morminaan, na faallessinaan jannata koo hin galu. Namni aayaa koo sobsiise. Isinii gale? Namni kafara, namni aayaa koo sobsiise jannatan galu hamma qaawwa lilmoo keessa gaalli baatutti malee. Yoo qaawwa lilmoo keessa maal jedhe? Hattaa yalija aljamalu fi sammi alkhiyaat. Agartaniitu miti? إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء. Warreen aayaa keenya sobsiisan. الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها kan aayaa keenya irraa kooranii diinii maal abbaasaa jedhan, akka barbaanne jiraanna, maa inni hadha jiraannaa warri jedhammoo balballi samaa hin banamtuuf, jannanni hin banamtuuf. Jannatas immoo waliin galan hin galchu jannata koo hamma qaawwaa lilmoo keessa gaalli baatutti. Gaala keessan baaftuu dandeessanii kirriin furdannaanuu keessan ba'u. Akkasii miti hima. Kirrii keessa baasuuf huruusii qallisanii suutumaan sossobanii qaawwatiis dhiphoodha waan taateef keessa baafu. Hin jiru, jala muramaadha. Jala muramaadha. Kanaaf beekuu qaba. Namni muslima ta'e, namni muslimtittii ta'e diina islaamii irraa chillaa jechuudha. Tokko tokko maal jedha beektani? Islaama cimaas ta'ee hin jiraadhu. Dhaqees kafarees achi hin bahu. Baynal baynuma wayii jechuuma jedhee maqachuma baadhadhee jiraadhaa jedha. Hin jiru baynal baynummaan. Ifaadhaa miti? Tokkoon muslimuma sirrii ta'uu. Tokkoon immoo ba'an immoo baatee taa'u. Yoo keessaa ba'e ba'eera namichi. Ifaadhaa miti? Islaamummaa tartiiba islaamaa irraa baanaan keessaa ba'aa jira. Maaltu keessaa baasa, sadarkaa kamiin keessaa ba'aan immoo haasaa ulamaa bira jiru. Ifaadhaa miti? Maaliin keessaa ba'a namni? Maaliin kafara laata? Yaa Rabbi, kufriidha salaamaa nu baasa. Ammoo Rabbi salaamaa nu haa baasu. Maaliifan eddee kana jabeessee haasaa beektanii? Zamana kana salphaa fakkaatee hin jira iddoo adda addaatti. Namni waa bicuu siitiin gowwoomee ka'ee kafaru jira. Namni sababa duniyaatiif, sababa dubartiitiif yookaan sababa dhiiraatiif jira moo hin jiru? Hin nageenya moo hin nageenya? Inni kaan sababa dubartii Rabbitti hin amanne tokko fuuchuu kafara. Inni kaan immoo, dubartiin kaan immoo sababa dhiirri kafare isii fuudheef nama akkasiitii wajjiniin walii galtee isaa wajjin jiraachuuf kafarti. Subhaanallah, jira. Inni kaan immoo sababa qoonqoo waa nyaadheetuman hadha garaan koo achi jennaan maal abbaasaa jedheetuma kan kafaru jira. Subhaanallah. Hadha nyaadhee bullaan, hadha jiraannaan maal abbaasaa jedha. Lakkii, akka taate taate, beeloftee dheebottee bisaan dhugdee imaaniidhaa wajjiniin du'uu keessi caala. Yaa Rabbi, imaanii nuu kenni. Qaanii imaanaa qammasuurraa namaa galuurraa karaa kufriitti galuu jibbuudha. Utuu mataaf miila si qabanii ibiddatti darbatanii akka jibbitutti. Rasuula Rabbiitu jedhe sallallahu alaihi wasallam. Gaafa kun akkana si jibbisiisee, karaan kufrii akkana si jibbisiisee, karaan islaamummaa akka kana kabaja guddaa si biratti qabaate. Qaamii imaanaa dhandhamtee ilaalteetta, mi'aa isaa agarteetta, atuurraa garaan galtu laddaan isaa laddaa miti. Wallaahi, laddaan isaa laddaa miti. Akhiira irratti wannan isinitti himu. Biyya duniyaa kana keessatti jedhan laddaan macarrashaa, laddaan inni xumuraa, isinii gala jira, gammachuu inni xumuraa kan eenyutti beektu? Nama Rabbii isaa jaallate, nama Rabbii isaatiin mukuu bahu, nama Rabbii isaa faarfatu, nama Rabbii isaa abbadu, gammachuu inni qabu. Kamittuu waan qixxaatu miti, biyya addunyaarraa wanni kanatti qixxaatu wayii hin jiruu jedhan. Yaa Rabbi, jannata kana keessa nu galchi. Kanaaf Ibn Taymiyaa maal jedhan rahmatullahi alayhi? Fi dunyaa janna jedhan. Biyya duniyaa kana keessa jannata wayii jirti jedhan. Jannanni duniyaa kun man lam yadkhulhaa lam yadkhul jannata al-aakhirah. Namni jannata isiin duniyaa kana keessa hin galle isii aakhiraan galu jedhan. Maa inni jennaan, isiin duniyaa kuni jaalala Rabbii kan, Rabbiin mukuu ba'uu kan, Rabbiin zakkaruu kan, waadaa isaa innaa dhagaan qalbii namaa gammaduu, xumaaninaa argachuu kan, Rabbiin faarfachuu kan, Rabbiif ibaadaa godhuu kan, Rabbii gabroomuu kan, duniyaa keessa waan jirurraa waan macarrashaa ni'maati. Namni isa kana keessa galee arge akkuma waan jannata keessa jiru, haara galfii keessa jira. Kanaafuu isa hidhaman, isa balaan adda addaa irra ga'u maal jedhu beektan? Ibn Taymiyaa rahmatullahi alayhi, diinni koo eessatti na argata jedhan. Anoo eddeen deemu jannanni koo, bustaaniin koo naa wajjin jira, anoo baadheen deema, diinni eessatti na argata jedhan. Diinni heddumatti na arguu hin qabu jedhan. Maal jennaan, naa wajjin jirti jedhan. Yoo hidhaa galee khalwaadha, Rabbiin nan abbadaa jedhan. Yoon ajjeefame shahiidiidha, jannatan galaa jedhan. Yoon ari'atame shirishiriidha, daawaan godhaa jedhan. Eessatti na argata? Maasha Allah. Yaa Rabbi, maaliin nu kenna? Amiin. Iddeen haniin akkana xumaaninaa namaa ta'u, iddee haniin akkana aara galfii namaa ta'u, wallahi imaanicha sana. Al tokko mana hidhaa keessatti cinqii keessa isa jiran, itti dukkaneessamee itti hidhamee jira, gara ba'an hin qaban. Ala khalwaa sanatti galanu isaan zikrii isaanii jammaraniiru, ibaadaa isaanii jalqabaniiru. Tu haasofnu Qur'aana khatmaa 88, 83ffaa utuu khattamaa jiranuu, إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر edda jedhu ragahanii lubbuu keessaa bahiran mana hidhaa keessatti. La ilaha illallah. Maal jedhu gaafa hidhaa sanatti ol galfamanii achi keessa jiranu? Maal eessatti baabun jedhan, eddeen keessa galle kun باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب jedhan. Balballi kun eddeen keessa jiru rahmata keessa jira, bakkee dhayyee adaabni jira jedhan. Aayaa sana dallalfatan, باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. يا ربي، jaalala kan kennu kennu. Amiin. Hamma kana wanti duniyaa irratti laddaa qabu hin jiru. Abbaa jarrabetu jarrabe, abbaa argetu arge. Isaan tokko immoo maal jedhan? Wallahi, utuu jarri mootiitii fi ilmaan mootii, abbootiin qabeenyaa, dastaa laddaanuu keessa jiru utuu nurraa baranii jiran, silaa irratti dhufi taa namni irratti dhunniisu jedhan. Ni galee silaa warafaadhaan dhufa, abbaa giidoo qabu silaa dhufa, silaa irratti dhufitti jedhan. Yaa Rabbi, maanii nu kenna? Gammachuu addaa qabna jedhan. Isa rakkoon akkamii jiru, isa balaan akkamii jiru, waaqni fakkaatu. Yaa Rabbi, maanii nu kenna? Biyya akhiraa wanni isiin ittiin tasa bareeddu jedhan jannanni. Jannanni kan isiin ittiin tasa bareedu, kan isiin ittiin tasa toltu jedhan, fuula Rabbii arguudhaan bareeddi jedhan. La ilaha illallah. Rabbii hadha fuulleetti itti amanne kan, Rabbii hadhatuun argin itti amanne kan ghayban. Ifaadhaa miti? Gaafa dhaqanii fuula isaa laalan, laddaawaa hundaa kan irraanfachiisu fuula Rabbii ilaaluu jedhan. قال الله تعالى للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. يا رب نغرقا warra tola hojjetanii fi wama tolan kennaafi, bareedduu kennaafi, jannata kennaafi, waan moo dabaleen waa kennaaf jedhe Rabbi. Rabbi. Dabaleen waa kenna jennaan, isan inni ni dabalu sun jedhan ulamaan ala fassaran, inni ni nan dabale jedhe sun jedhan, هو النظر إلى وجهه, fuula isaa laaluu jedhan. يا ربي، يا الله، يا ربي, maanii nuu kenna? Fuula isaa laaluun laddaa waa hundaati. Gaafa dhaqanii achi ga'anii fuula Rabbii ilaalan, kana caalaa wanni jarri gammadan hin jiru. Waan ni'maa jannata keessaa hunda jara irraanfachiisa gaafa Rabbii isaanii fuula ilaalan jecha. Gaafa Rabbi salaamataa isaaniin jedhe, gaafa Rabbi isaaniin haasa'e, kanaa achi waan gammadan hin qaban. Yaa Rabbi, gammachuu imaanii nuu kenna. Yaa obbolawwan koo, yaa abbootii koo, yaa haadhotii, yaa dubartoota, yaa dargaggoota, mee laddaa isa kana mokoree halaalu, jarrannee halaalu, akka waa'ee Rabbii nutti mi'aawu, akka imaanii nutti mi'aawu, akka zikrii nutti mi'aawu, akka tawxiidii nutti mi'aawu, mee kophaa keenya jarrannee halaalu, warra Rabbiin jaallatan wajjin hin teenyee halaalu. Yaa Rabbi, nu gargaara. Warra Rabbiin jaallatu tu arganii utuu wajjin taa'anii, kan waa'ee Rabbii nama galu wayi nama danuu isaa jira tu barbaadanii arganii, nama akkasitti wajjin taa'u. Al tokko tokko مجالسة المحبين jiru. Karaa jaalalli Rabbiitti nama argamu irraa tokko مجالسة المحبين الصادقين, warra dhugumaa Rabbii jaalatan wajjiniin taa'uun waa'ee jaalala Rabbii nama barsiisa. Yaa Rabbi, imaanii nuu kenni. Tawxiida kan kee, imaanii kan kee, karaa nabiyyi kee irratti nama jiraate, irratti du'e, irratti jannata galee fuula kee sana argu, yaa Rabbi, nu taasisi. اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.